Meedhaan jedham biyyi kiyya Swalloo kasikkoo mandootiif qaccee afran qalloo kasikkoo mandootiif qaccee afran qalloo gurra isin buusee jedheetiin jalqabaa hunda duran buusaa maqaa rabbii jabaa hunda duran buusaa maqaa rabbii jabaa salawaata buusaa rasuula irratti sallallahu alaihi wasallam irra hajiraatu salaamni rabbiiti Allahumma salli ala sayyidinaa ya rabbi hablanaa hubba nabiyyinaa irra hajiraatu nageenya rabbanaa irra hajiraatu nageenya rabbanaa Alhamdulillahi jechuudhaan jalqabee walitti qindeessee xiqqoo waa katabee kinoo itti seenee sagalee ol qabee kinoo itti seenee sagalee ol qabee dirree ilmi rabbii irratti raabsamuu dirree maqaan rahmaan irratti faarfamuu dirree maqaan rahmaan irratti faarfamuu injiraame yaa ustaad barcha bakaan kiimun amansiisu jirta likki jirta yaa ayye maqaan markazichaa markazul hayaatii barnootatti fuufee qilleensa gubbatti walitti gurmeessee dhiiraa fi dubartii kan inni barsiisu quraana rabbiitii kitaabas barsiisaa gosa adda addaati kitaabas barsiisaa gosa adda addaati ajabiyaa naamusaa ajabiyaa dandeettii kun hundi beekadhu badhaasa rabbiitii kun hundi beekadhu badhaasa rabbiitii markazul hayaat maqaatti moggaasee biyya hedduu keessaa walitti gurmeessee shaatiraaf karuuteen asitti walgeessee shaatiraaf karuuteen asitti walgeessee asitti naamee bismillah asitti naamee namaan naaf feeree akkumaan ol seeneen bayuudhaaf jarjaree guyyaa tokkoof lamaan jalma san ture guyyaa tokkoof lamaan jalma san ture yaamaan mekoottumee achitti sigeessaa markazul hayaati jedhanii maqaasaa baay'ee namatti tola haalli barnoota isaa ustaadaaf barataa nama gammachiisaa koottumee ol seenii waliin si barsiisaa koottumee ol seenii waliin si barsiisaa naan jedhee namichi liinkii sheernaaf godhee injiraami Allahu akbar jirta maashaallah akka ajaa'iba jirta ayye naan jedhee namichi liinkii sheernaaf godhee irratti cuqaasee anis tole jedhee daataa baatii tokko ittuman guuttadhee markaza ol seeneen taa'ee ciqilfadhee silkii ol kaasee ispiikar banadhee silkii ol kaasee ispiikar banadhee haalli waliigalaa yookaan kabarnootaa ka ustaadaatii fi hunda barattootaa namuusaaf dandeettii yoo ilaalte akkaataa kabajaaf ulfinni isaanuu fakkaataa kabajaaf ulfinni isaanuu fakkaataa mormii tokko maleen tole jedhee dhufee asii deemuun taane kinoo asitti hafee xiqqaatus guddatus barachuutti fuufee xiqqaatus guddatus barachuutti fuufee haalli qaraateetis hedduu namatti tolaa namni isaan dhaga'ee hin bayu asoolaa namni isin dhaga'ee hin bayu asoolaa qaraatiin kan addaa qo'annaa waan biraa jalaa fi gubballee hunduu guutee jira sumayyoota danuu ammas warra dhiiraa sumayyoota danuu ammas warra dhiiraa tokko hin qo'ataa kaan hin qo'achiisaa haalli isaanii hundi nama gammachiisaa kan dhufee dhagee ajab jechiisiisaa isa kam dubbadheen isa kaman dhiisaa markazul hayaatiif waan qaraatii dhiisaa markazul hayaatiif waan qaraatii dhiisaa namuu dabareedhaan maayikii banatee ka ofii beekurraa walii dhaggeeffatee barnootatti fuufee markazni ol guutee barnootatti fuufee markazni ol guutee gosoota barnootaa hammatee hundumaa waan rabbi isaaf laatee baay'atee dirqama qilleensa yaabbatee bakka mara deemaa barachuun dirqama barnoonni laazimaa waarii fi waareedhaas ammas akkasuma jenneetii eebbifnee bulii waggaa kuma jenneetii eebbifnee bulii waggaa kuma guyyarraa simataa namuunuu dhufaa kaanis eebbisiisaa barnootatti fuufaa quraanaaf kitaabaa ammas kan huruufaa quraanaaf kitaabaa ammas kan huruufaa biyya adda addaa keessaa asitti wal ga'ee ka'ubsee baratee seeratti gattaa'ee hurutaa ormaatiif kan hambaa danda'ee meeqatu gabbuuse aliif irraa ka'ee yaa nama akkasii rabbisumaaf ta'ee yaa nama akkasii rabbisumaaf ta'ee ka gandummaa hin qabne yookaan immoo naannummaa tokko nu taasisee nu kenne islaamummaa yoo dhiigaa fi lafee ammas oromummaa kan kana hubatee fi ilaalcha namummaa hedduun kan daganne dhaloonni kan ammaa hedduun kan daganne dhaloonni kan ammaa barnootaaf as jirran qabnu kaayyoo biraa markazas kanaaf hundeessan gaaf duraa asitti wal ga'ee dhiiraa fi dubaraa akkuma kaayyoo isaa barnootatti jira akkuma kaayyoo isaa barnootatti jira kaan kaabad dhalatee injiraame moo qofamaan lafa lafuu jira balaan boote jirta malee sirri jirta hayyee taatashee kaan kaabad dhalatee kaan jiddu galeessaa kaan baha biiftuutii kibba biyyaa keessaa kaan lixarraa dhufee kaan dargaggeetti kaan dargaggeessaa baruuf marxifatee qabate kaayyoosaa baruuf marxifatee qabate kaayyoosaa
Dubaay waliin ga'ee diriiree Suudiitti, Bahreeniif Joordaan hanga Kuweetitti, Ooman dabalatee hanga Kwaataaritti namoonni barataa argamee asitti, namoonni barataa argamee asitti. Gaaf namni dhiichisee inni kun shubbisuu, nama namarratti walirra duulchisuu, ati immoo as teessee quraana dubbisuu, aboo kaayyoon tantee galmasiifaa geessu, aboo kaayyoon tantee galmasiifaa geessu. Kaan maqaa gandaatiin shiraan walit duulee akka horii cibsee billaa wal qalee maqaanis nu badee taane akka malee, maqaanis nu badee taane akka malee. Gaafa barri tolee inni kun qajeelee beekamtii barbaachaa kunis of wallaalee miskiina beelawaa uleedhaan haleelee, miskiina beelawaa uleedhaan haleelee. Maal dubbanne sila dubbachuuf rakkannee kaayyoo biyyaa baaneef daguudhaan hanqannee dhiheena allaattii gammoojjii wal goonee, dhiheena allaattii gammoojjii wal goonee. Sa'a baarsaa qabdi haadha Oromoo deessee du'a ilmoo siidaa qilleensaan dhageessee yoo maara galfatti akka namaa teessee, yoo maara galfatti akka namaa teessee. Waan ofii facaasee namoonni hammataa hunduu waan carraaqee bubbulus argataa, hunduu waan carraaqee bubbulus argataa. Maal arguuf jiraanna kan kanaan abaasuu obbolaan obbolaa dhiiga dhangalaasuu haadha Oromoo haadha deessa Oromoo immaan boochisuu raamaan danda'aadha nagaa nuuf haa buusuu rabbii waan akkasii najaa nu haa baasuu rabbii waan akkasii najaa nu haa baasuu. Gubaa biyya Arabaa dandeenye hundumaa iqraanuun jedhee barachuun dirqamaa sammuun guddinaafis barnootatti taajamaa beekumsaa fi ilmiin barachuun argamaa beekumsaa fi ilmiin barachuun argamaa. Ifaajjii argataa hundumaa laffaatee dadhabdee hurkitee dafqa dhangalaaftee dadhabdee hurkitee dafqa dhangalaaftee. Obsaan galma ga'uu yoo obsaa warroomuu akkuma obsanii hojjetan duroomuu barnoonnis obsaa kan sirraa haajamuu beekiyaa nama koo akkasiin argamuu beekiyaa nama koo akkasiin argamuu. Bilaashatti argachuun hin jiru tasumaa taa'uun nama baasu siin geessu eessumaa galma yaadde ga'uuf socho'uun dirqamaa galma yaadde ga'uuf socho'uun dirqamaa. Ani keessummaa dareeffan as qubadhee waa'ee barnootaas waa hedduu hubadhee barachuuf ol ka'e kinoo martefadhee isinitti dhufee isinis fakkaadhee isinittis dhufee isinis fakkaadhee. Kan walii yaamamnu yeroo rakkoof bal'oo maammeedhaan jedham biyyi kiyyas walloo kasikkoo mandootiif qaccee afran qalloo kasikkoo mandootiif qaccee afran qalloo. Gurra isin buuseef wadda xiqqoomaa yoon hin dogongoree dubbadde waan hammaa natti ilaalinaa na godha dhiifamaa jedha. Akkasi gaa. Sumayyoota markasaa dubartii jaalalaa, dubartii qulqulluu, dubartii walalaa, dubartii kabajaa, dubartii halaala, dubartii mangistii, dubartii qajeelaa, dubartii bareedduu, dubartii magaala, dubartii hijaaba, dubartii zigaala, dubartii tokkoffaa, dubartii magaalaa, dubartii akkanaa markazaa barbaada, dubartii akkanaa harkachuuf qabaachuu qabda addarraan dirqama sujuuda watta jenereeshin. Shamarran kabajaan Allahu akbar as jirti yaanguna dubbe shamarran kabajaa qaban nutuunuma beeyna dhiirti gariin shamarran maqaan balleessinaa isin rabsuu dhiise kunoo anilleen ganaa shamarran keenya warqii isin nama dhugaati nama kabajaadhaa nama jaalalaati ganaa xiyyeeffannoon keenya isinii miidhiirarratti watta jenereeshin jabduutii jajaba manni jajjabo Allahu akbar yaa shanyii Faaxumaa Nabii jabduutii jabaadhu yaa shanyii Faaxumaa Nabii yaa shanyii Sumayyaa yaa kaddamtuu ulamaa rabbii yaa shanyii Khadiijaa yaa barattuu kalaama rabbii yaa dubartii qaalii yaa maashoo lafatanaa yaa nuural ni dachii yaa shanyii Aaminaa yaa dubartii urjii yaa bakkalcha samii gubbaa anuu silaa dubartii jalqaba maal qaba yaa haadha ulamaa yaa deeysuu daa'ii fi sheekaa yaa haadha hayyuu yaa haadha ogeeysaa fi beekaa yaa meeykuurii lafatanaa yaa utubaa jireenya dhiiraa silaa dubartii akkanaa tana kanuma bakka takkatti fuudhu numan hin qabneef malee niira wata jenereeshin Allahu akbar bara malee dubbiin gorsaa bakka dhabe bara wallaalli dubbatee safuun biyyaa cabe bara fakkeessuu malee bara dhugarratti cichuun sokke bara cubbuun lafaa ka'ee bara dhugaa yakke bara yeroof malee kaayyoof buluun fagaate bara yeroo xiqqo malee bara qiyaamaan dhiyaate bara afaan mi'aawuu malee onneen dhugaan tufne bara soba malee dhugaan sittin dhufne bara amaanaan dhabamtee zinaan illeen baay'atu bara ilmaan ollaa hundi wal fakkaatu bara tiyya maleen taatuun addunyaa wal geeyse bara maallaqni ijoollee xixiqqoo macheeyse bara dhalaan dhiira fakkaattu bara shayxaanni dirree bahe bara miilli jijjiiramee akka harkaa tahe bara akka bineensatti ilmi namaa wal nyaatu bara daa'imni xiqqaan ulmaadhatti waa hatu bara wal tuffii malee walii quudhaan dhabame bara naafaa fi ballaan nama fayyaatiin saamame bara qarshiif jecha malee mootii arshiif jecha dalaguun gatame bara ilmi namaa akka reetti qalame bara beekaaf wallaalaan cubbuu walirratti qoorsu bara daa'imni lafaa dhufu akkamitti waa hataaf karoorsu bara namni wal sakaaluuf ol ka'ee marxifate bara daa'imni duddaa histiidhaaf haxxifate bara ikhlaasni badee
namni maallaqaanu nyaate bara dubbiin baddee bara baktiin halaala taate bara namni dhugaa caalaa somni itti mi'aaye wal kabajuu caalaa wal arrabsuun itti siyaaye bara namni hadiisaaf quraana caqasuu malee nashiidaadhaa fi walaloo caqasuu malee quraanaaf bakka dhabe akka fedhe ta'ee aniin kun walalee isaallee ta'u quraanaa fi hadiisa dhiisanii walaloof xiyyeeffannaa kannaa abadan waan hin ta'u bishaan garba guddaa ololli waan goosu bishaan garba guddaa ololli waan goosu ani walalee isaa ta'ullee dhugaa rabbiin dhoysu quraanaa fi hadiisni walalorra caala qalbii itti deebisaa yaa dhiiraa fi dhalaa silaa yoo naman kofalchiifne walalee isaa uusittiin fakkaatuu numa beeytanii akka qalbiin isin goggogaa jirtu hubattanii akkan isiniin jeemee takka na caqasaa walaloo teenya takka ifumaan buhaarsaa garuu wanni qalbii itti qabdee likkitti dhaggeeffattu daawaa ustaazaa tan quraanaa fi hadiisa qabdu san haa taatu akka gizee nashiidaa sanitti gurra kee banadhu gizee walaloo caalaa gizee hadiisaa fi quraanaa likkitti xiyyeeffadhu watta jenereeshin ma'a salaama.